Kadhata ganamaa. Mee ganama hirriibaa gaafa kaanu kadhannaa kana wal faana haa kadhannu. Yaa Waaqayyo Abbaa araaraa fi gara laafinaa, galanni siif haa ta'u. Guyyaa har'aa haaraa kana natti kennitee sin galateeffadha. Jireenya koo keessatti araara kee, dandeettii kee fi ogummaa kee na waliin haa ta'u. Yaa Gooftaa, yeroo ani hojjedhu, yeroon ani deemu, yeroon ani socho'u, ati ana waliin ta'i. Na dura deemi, hojii koo naaf eebbisi. Akkasuma akka nama gammachuu qabuu fi nagaa fiduutti natti fayyadami. Gaddaa fi dhiphina narraa eegi. Gara laafummaa fi obsaan akkan jiraadhu ati na gargaari. Waan ani yaadu, dubbadhuu fi hojjedhu hundumaa siif haa ta'u. Waaqayyo, na qajeelchi. Anaa fi maatii koo, firoottan koo, namoota ana waliin har'a wal arguuf deemu hunduma isaanii eebbisi. Miila koo hamaarraa, arraba koo hamaarraa, ija koo, gurra koo waan hamaarraa ati eegi. Harka koo hamaarraa eegi, hamaas anarraa eegi. Yaa Waaqayyo Gooftaa, guyyaa har'aa cubbuu akkan hin hojjenneef ati na gargaari. Ayyaanni fi araarri kee anarratti haa baay'atani. Bara baraan galanni siif haa ta'u. Ameen.